Walgayintu miidiyaa Oromiyaa News Networkiif Kanaadaa magaalaa Torontootti gaggeeffamee ture milkiin xumuramee jira. Sirni baninsa walgahii tumsa Oromiyaa News Networkii kun akkuma aadaa Oromootti eebbaman guddoon kan baname yoggaa ta'u, Oromiyaa News Networkiitti itti gaafatamtuun koree tumsa damee Torontoo aadde Hindiyaa Ibraahim haasawa baninsaa taasifte keessatti hirmaattota sirnichaatiin baga nagayaan dhuftan ittiin jechuudhaan simannaa gaarii hirmaattotaaf taasifte. Aadde Hindiyaa Ibraahim haasawa simannaa kana keessatti miidiyaan ONN kun hojii saba Oromoo wal qunnamsiisuu keessatti shoora olaanaa gumaachaa jira waan ta'eef jabaannee miidiyaa kana dinagdeen cinaa dhaabbachuu qabna jechuun dhaamtee jirti. Dhugumatti Oromiyaa guutuu keessatti har'aan tana ilmaan Oromoodha. Kan ollaa jirulleen dur wal dhaga'aan turre har'ammoo ollaa fi ollaa bira kutee walloorraa kaasee hamma aawwadaayitti har'a hanqa ilmaan Oromoo wal dhaga'anii walii dirmatanii waliif dhiiganii wal cinaa dhaabbatan kan har'aan tana qe'ee isaanirraa bu'ullee akkasumatti cinaa dhaabbatanii ilmaan Oromoodhaan wal gargaaraa jiranii jechuudha. Itti aansees miseensi boordii fi Oromiyaa News Networkitti barreessaan damee oduu obbo Garbii Nuree ajandaa walgahichaa eega ibsaniin boodatti miseensa boordii ONN obbo Ahmad Sayyoo waltajjiitti affeeranii jiru. Ahmad Sayyoo gama isaaniitiin miidiyaa Oromiyaa News Networkiin kun yeroo gabaabaa kana keessatti miidiyaalee Oromoo hedduu ifitti hammatee jiraachuu isaatiif guddaa dinqisiifatee jira. Kanatti aansee miseensi boordii fi Oromiyaa News Networkitti itti gaafataman damee oduu obbo Abdusalaam Suutee haasawa dhageessise keessatti maqaa boordii ONN'tiin hawaasa Oromoo magaalatti erga galateeffateen boodatti gabaasa guutuu hirmaattotaaf dhiyeessee jira. Obbo Abdusalaam Suutee gabaasa isaa kana keessatti Oromiyaa News Networkiin shira qeerroo bilisummaa Oromoo fi alaabaa Oromoo irratti yaadamee ture fashalsuu danda'anii kan jiran tahuu ibsee fuulduraafis hamma ummanni Oromoo mirga abbaa biyyummaa isaa deeffatutti hojii isaanii cimsanii kan itti fufan tahuu gabaasa isaanii keessatti addeessanii jiru. Akkasumas joornaalistootaa fi gulaaltota hojii Oromiyaa News Networkii halkanii guyyaa hojjechuudhaan sadarkaa kanatti akka inni ol guddatu godhaa turan hunda maqaa boordii Oromiyaa News Networkiitiin galateeffatanii jiru. Gama isaaniitiin miseensi gumii sabaa ABO Roraasa Abbaa Gobaa fi itti gaafatamaan mirga dhala namaa liigii gaanfa Afrikaa obbo Gaarumaan akkasumas Dr. Beenyaa fi aadde Faantaayeen haasawa gabaabaa wal duraa duubaan dhageessisan. Sisaniin miidiyaan Oromiyaa News Network yeroo gabaabaa kana keessatti akka miidiyaa Oromoo tokkotti hojiin inni hojjechaa jiru hojii boonsaa waan ta'eef hawaasni Oromoo bakka jiru hundaa miidiyaa kana dinagdeen kunuunsuu kan qaban tahuu dhaamanii jiru. Maayii irratti hirmaattonni sirnichaa tinnisa dinagdee Oromiyaa News Networkiif erga taasisaniin boodatti walgahiin eebba manguddoon xumuramee jira.